أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbi nagaa walitti nu deebisee، الحمد لله. تفسير سورة الفاطر keessa jirra. والله خلقكم من تراب، أي خلق آباكم من تراب، abbaa keessan biyyeerraa uume، ثم من نطفة، eegasii gartee hortee، من سلالة، bishaan irraa gartee bishaan gartee maniyyii gartee spermii bahurraa uume، ثم جعلكم أزواجا، eegasii dhiiraa fi dubartii isin godhe. وما تحمل من أنثى، wanni gartee dubartiin garatti ba'attu kuni kana gurbaan kun dhiiraa, gurbaan kun gartee tuni gartee dubartiidha, gurbaan kun mujrimaa, booddee isaa namni beeku hin jiru. Kuni biyya bulchaa, kuni shiftaa ta'een nama jeesaa, kun nama gaarii tahaa, kuni daawaa godhaa, kuni daawaadha nama dhorkaa, namni beeku hin jiru. ولا تضع gartee إلا بعلمه. Wayta deessu, wayta dhaltu beekumsa Rabbiitiin malee abadan nam tokko guyyaa gartee qabatamaa san namni beeku hin jiru. Achitti dhaabne. وما يعمر من معمر waan jau Rabbiin سبحانه وتعالى. وما يعمر، namni Rabbiin سبحانه وتعالى umrii dheereyse، من معمر، umrii isaarraa ka Rabbiin سبحانه وتعالى umrii dheereyse galee. Tanaaf waan jee namni Rabbii وما يزاد في عمره أحد jechu. وما يعمر من معمر، gartee umrii isaa nama Rabbii سبحانه وتعالى umrii dheereyse, umrii isa dheereyse، ولا ينقص، Rabbii سبحانه وتعالى من عمره، umrii isaarraa Rabbii سبحانه وتعالى umrii isaa gabaabse، إلا في كتاب، أي كائن في كتاب في لوح المحفوظ keessatti ta'ee jira. Ka umriin gabaabbattees Rabbii سبحانه وتعالى لوح المحفوظ keessa katabe, ka umriin dheerattus katabe. Akkana way qarxamtee karatti hafee maali wanni jaamaan jiru? Karatti hafee baryaabo mee yoo silaa fuudheetuma gartee dadhalee maal qaba? Silaa heerumteetuma akkana taate maal qabdi? Tuni cufti wanni waan hin jirre. Ajala isaaniiti, expire date isaa ga'ee, ka du'ees du'e, fudhaniituma awwaalanii galu. Addaan kara dalagaa deemu, awwaalteetuma kara dalagaa keetii deemu akkas. Tanaaf وما يعمر، ka Rabbii سبحانه وتعالى umrii dheereysee, umrii isaa dheereyse، من معمر، umrii isaarraa، ولا ينقص من عمره، ka umrii isaarraa Rabbii سبحانه وتعالى umrii gabaabse، إلا في كتاب، أي كائن في كتاب اللوح المحفوظ، لوح المحفوظ keessatti. إن ذلك، ربي سبحانه وتعالى ka fedhe akkasii umrii dheereyse laal. إن ذلك المذكور، wanni ammarraa dubbanne ta Rabbii سبحانه وتعالى abbaa keessan biyyeerraa uumu, isinillee bishaan sanirraa isin argamsiisu, isinirraa dubartii fi dhiira gartee uumu, akkasumatti dubartiin gartee ulfa garaa qabdu isa malee namni beeku hin jiru, guyyaa deeysu isa malee namni beeku hin jiru, ka umrii dheereysu, ka umrii gabaabsu kun cufti kitaaba Rabbii keessa ta'uun kun dandeeytii addaati. إن ذلك san على الله، Rabbi irratti، يسير، laaftu. Akkisan Rabbi irratti laafaa, quba qabaadhu. Ee, akkisan Rabbi irratti سبحانه وتعالى laafaa. Rabbiin سبحانه وتعالى laaftutti waan kana godhaa jechuudha. وما يستوي البحران، وما يستوي waliin qixxaawu، البحران، baharri lama, bahara gartee soogiddaatii fi bahara bishaan soogidda hin qabne mi'aawaa. وما يستويان، walitti hin dhiyaatu. وما يستويان، waliin qixxaawu، البحران، baharri lameen, mi'aawaa fi gartee ka xiqqoo hadhaa'u gartee soogidda qabu. هذا kuni Azbun mi'aawaa, furaatun akkaan mi'aawu, saa'igun akkaan das jedhu, sharaabuu dhugaatiin isaa. Dhugaatiin isaa wayta dhuyde gaw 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 jedhu. Gizee dhuyde gartee aara si baasu, dheebuu si baasu. Wamaa yastawii walin qixxaawu albahraani baharri lameen walin qixxaawu kasi beek. Haadhaa kuni azbun akkaan mi'aawa furaatun haadhaa kuni haadhaa azbun ni mi'aawa furaatun akkaan mi'aawu saa'iqun gizee gartee dhuydu yaanii sahalun jechu sharaabuhu li'aduubatihi dhugaatiin isaa akkaan dazzattu maaliif ni mi'aawa soogiddan qabu waa takka hin qabu saayiquun akkaan gartee gasseenu sharaabuhu dhugaatiin isaa maaliif waan mi'aawuuf waan soogidda hin qabneef kunillee ni'imaa rabbiiti ilaaladhu wahaadaa kuni milhun kuni soogidda qaba ujaajun akkaan gartee soogidda akkaan qabu ka ati dhuguu hin dandeenye. Mee bishaan baharaatiin waa ni biqilaa? Abadan waa takka hin biqilu. Lafa tanarratti dachii irratti keessatti immoo ni biqila. Bahara keessa ammoo waa hedduu biqila. Muka adda addaa biqila. Muka adda addaa biqila. Bahara keessaa. Duuba biyya hedduu agarta. Saawud Afrikaa yoo dheeyte biyya hedduu karaa Senegaali moo eessa? Afrikaa tana keessa jechuudha. Bishaan mi'aawaa fi ka soogiddaa wal cinaa jira. Asii ni ubbaa ni abbuuyxaa mi'aawaa dhuydu. Asii ni abbuuyxaa adaawaa dhuyda. Wal hin seenu. Marajal bahareyni yaltaqiyaani jechuudha. Jidduu gartee beeynomaa barzakun. Girdoo jidduu godhe mee kuna walitti haa laaqanii. Mee kuna walin laaqi dhaqi kana walitti akkana godhe. Abadan wal hin seenu. وهذا من قدرة الله تكتين tun namaaf geessi tokkichummaa rabbii. Wamaa yastawii wamaa yastawii walin qixxaawu albaharaani baarri lameen baarri gartee soogiddaatii fi ka soogidda hin qabne bishaan soogidda qabuu fi ka soogidda hin qabne haadhaa kuni azbun mi'aawaa furaatun akkaan mi'aawu saayiqun sahlun das jedhu Sharaabuu dhugaatiin isaa dassi jettu gassi seentu. Wahaadaa kunillee milhun kuni soogidda ujaajun soogidda akkaan qabu kaati dhuguu hin dandeenye. Lafa tana gartee bishaan baharaatiin boqqolloon hin biqiltu bishingaan gartee wani takka ka biqilu hin jiru. Warri gartee lafa baharaa qabu lagni bikka biraatii dhaqaaf. Layni bikka biraatii dhaqaaf. Laga bikka biraatii dhufuuf kana gartee kuduraa adda addaatti godhatan. Yaabboleessoo. Wamin kullin bishaan mi'aawaa fi ka baharaatis ka gartee soogiddaatis wamin kullin wamin kullin ay min albaharayni jechuu almadhkuurayni wamin kullin cufa gartee bahara amma dubbanne kana bahara gartee bishaan mi'aawaa qabu bahara gartee soogidda qabu ah ta'akuluuna ni nyaattan lahman foon nyaattan boo xariyyan fresh gartee haaree jechuudha. Kalluuna gartee haaree amma keessaa baafattan bishaan lachuu keessaa illee. Kana keessaayis kalluuna kana keessaayis kalluuna. Wamin kullin min albahrayni bahara gartee lameen almadkuurayni kan amma dubbanne kana wamin kulliin ta'akuluuna bahara lameen kanarraa ni nyaattan lahman foon gartee xariyyan ay samakan kalluuna gartee fireesh gasseentanii baafattanii faxartan boo hiraatee yoo feetes kalluuna gasseentee baafatta namni lafa baharaa jiru gartee beelan qabu abbaa hin beela'u beeltii umaa san gootu bahara gabshaan gasseenee gartee achi keessaa waa fudhata Kalluuna baafatee gartee xabbasatee nyaata abbaa. Waaddee nyaatta. Hiraata keetis, faxara keetis, laaqana keetis maal gemee ati beelaan eessa wal agarta? Idan baharri gartee akka malee gartee barbaachisaa laaladhu. Wamin kullin cufarraa ta'akuluuna ni nyaattan lahman foon xariyyan haaree agartee samakan kalluuna gartee kunoo xariyyan fresh kana gartee gasseentanii baafattanii nyaattan. Watastakrijuun ammallee ni baafattan hilyatan faaya baafattan allu'ulu wal marjaan faaya ajaa'ibaa ka gartee dubartiin uffattu faaya adda addaa jira gartee Watastakhrijuuna, ni baafattan, hilyatan, faaya, talbasuunahaa, ka uffattu gartee dubartiin teessan uffattu, faaya gartee dubartiin teessan uffattu. Watastakhrijuuna, ni baafattan, hilyatan, faaya, اللؤلؤ والمرجان، تلبسونها أي تلبسها، uffattu gartee نساؤكم jechu dubartiin teessan. وترى ammallee ni agarta، الفلك أي السفن، doonii tana akkana mee doonii tana laali bahara kana gubbaa. وترى ni agarta yaa nama quraanni dubbatuun, وترى ni agarta yaa ergamaa kiyya، الفلك أي السفن, doonii agarta, markaba guddaa kana, فيه مواخر, bishaan kana kana adda dhoosu, markaba guddaa, doonii guddoo bishaan kana kana adda dhoosaa gartee bishaan kana gubbaa deemtu agarta, akkana fuudhaa gartee deemu. مواخر jechuudha, adda dhoosaa deemu kana yaabbattanii, لتبتغوا, barbaadachuuf jecha, من فضله, ay rizqii jechuudha, من فضله, rizqii gartee rabbiin سبحانه وتعالى isinii kennu barbaaddattan, rizqii barbaaddattan. Mee laala, bahara kana lama isinii kanne. Baharri tokko kasoo giddaati, tokko mi'aawuma gartee isin dhuydu dhuguu dandeeysan. Haya, kasoo gidda qofaa yoo ta'e mee maal dhuydee maal dheebuu baata? Yaa obboleesso, akbar ni'imaa gaafa qiyaamaa ka rabbiin irraa si gaafatu bishaan qabbanaawaa ati ga'u ga'u gootee dhuyde kana irraa rabbiin si gaafata. Hadiis sayyaati. Yaa gabricha kiyyaan bishaan qabbanaawaa sin obaafne, yaa gabricha kiyyaan fayyaa si kannee duniyaa siin kennine, mee san irraa galata naa galchitee egaa jechuun ta'a rabbiin سبحانه وتعالى gabroota isaatiin jechuu ta'a. Idan waan jau rabbiin سبحانه وتعالى dila kana ka bahara lama isinii kanne, bahara soogiddaarraa achi keessaa faaya baafattan, kalluuna baafattan, bahara mi'aawaa kana ni dhuydan, kalluunallee irraa baafattan, galee faaya ajaa'ibaa keessaa baafattan, ka soogiddaa kana san gubbaan faaya keessaa baafattan. وترى ni agartan mallee، الفلك, doonii tana, فيه أي في البحر مواخر, agartee adda dhoosaa deemtu, لتبتغوا, barbaaddachuu jecha, من فضله, tola gartee rizqii rabbii barbaada. باب التجارة على البحر jee fida imaamu البخاري. Naggada gartee bahara gubbaa deemuu ni dandeema. Ee, bahararran deeminaa, namni bahararra deemee bahara keessa du'e gartee وتحت البحر نار, bahara jala gartee ibiddaa jira, namni bahara keessa du'e gartee خلاص ibidda seena namni jau. Hadiisni jau da'iifa, hadiisni jau da'iifa. Namni bahara keessa du'es shahiideedha. Maali? Yoo salaate shahiide, yoo rabbi yoo ibaadaa qabaate gartee galee. Aslan hadiisni gartee bahara keessatti ka gaarri itti gab kufe, ka galaanni fuudhe, baharnis galaanuma yoo jenne galee akkas. Namni shahiidee ta'uudhaaf ibaadaa rabbi qabaachuu qaba. Waan asiin salaanne ta ifiifuu gartee ibaadaan goone, ta bahararra deemtu gartee bahara keessa dhumte galee, ta ibaadaan qabne shahiidee jechuun hin danda'amu. Shahiidummaas gartee rabbiin namaa kan ka salaatees gartee shahiidummaa harkachuu dhabuun mala. Kanummaan jihaada godhuu gartee ka salaatu ka jihaada godhuu shahiidummaa rabbiin سبحانه وتعالى galee numa yaanna. Rabbi shahiidee rabbi haa godhu meette malee shahiideedha akkana maali? باب لا يقال فلان شهيد, hadiis sayyaat imaam Bukhaariin gartee baabatti godhe. Abalu shahiide hin je'ina jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Akkas nagaya gartee yaasin aya ولعلكم تشكرون, لكي تشكرون, akka rabbiin سبحانه وتعالى galata galfattaniif wanni tana gooneef, dila kana gooneef. ولعلكم تشكرون, أين الشكر؟ ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله. Namni galata namaan beeyne galata rabbiin beeku. اعملوا آل داود, اعملوا آل داود شكرا. Waan rabbiin waan daleeytu, waan rabbiin sii godhe irra galata galchi. Fayyaa rabbi sii kanne irra galata galchi. Beekumsa rabbi sii kanne irra galata galchi. Duniyaa rabbi sii kanne irra galata galchi. Jaartii raaziyaa sii kanne, ilmaan sii kanne galata galchi. ولعلكم تشكرون, لكي تشكرون, أين الشكر؟ إيه، ولعلكم تشكرون الله على ما أنعم به عليكم. من نعمه كثيرة وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Qananii gartee Rabbi isinii godhan irra galata galchuu. Akkasi akkasi dila gartee qananii Rabbiin sii godhe tana gartee ati biyyarraa si baasee, biyya hiraar, biyya dhukkee qabdu, biyya tusii gartee mana duuba.